waldhabdee fi garaagarummaa yaadaa ajajoota ABO gidduutti uumamee waliigaltee dhabsiisaa ture mariidhaan furachuudhaan wal hubannoo gahaa ta'e irra gahuu isaanii ajajoonni ABO sadii ifoomsan. Ajajaa olaanaan ABO fi ajajaan waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa Marroo Dirribaa, ittaanaan ajajaa olaanaa ABO fi ajajaan waraana bilisummaa Oromoo zoonii Kibbaa Gammachuu Abbooyyee, akkasumas miseensi koree hojii raawwachiiftuu ABO fi ajajaan waraana bilisummaa Oromoo zoonii gidduu galeessaa Sanyii Nagaasaa ibsa adoolessa 3 bara 2023 karaa teelegiraamii arraata biyyaalessaa Oromiyaatiin kennaniin guyyoota 5f walitti aansuun marii taasisuu isaanii eega himanii booda waraanni bilisummaa Oromoo kutaalee Oromiyaa hunda keessa jiru kaayyoo fi akeeka wal fakkaataaf wareegama barbaachisu hunda kaffalaa jiraachuu eeranii gara fuula duraattis akkuma jalqabametti rakkoo xiqqoo fi garaagarummaa yaadaa jiran mariin furataa imala qabsoo bilisummaaf taasifamu milkeessuuf wal hubannoo ga'aa ta'e irra gahuu isaanii mirkaneessan. Siyaasa keessattis ta'ee namoota dhuunfaa kamuu gidduutti garaagarummaan yaadaa kan eegamu akka ta'e kan ibsan ajajoonni ABO kunneen waldhabdee gidduu isaaniitti hubatamaa ture osoo hin furin hanga diinni ajandaa godhatutti turuu isaaniitiin uummata Oromoo hunda of kaltii gaafataniiru. Karaa sareen hulluuxxeen waraabessi seena akkuma jedhamu sana kanaan booddee diina qabsoo Oromoo gufachiisuuf halkanii fi guyyaa hojjetuuf qaawwa bannee ajandaa hin uumnus jedhan. Abiy Ahmed qaawwa uumame jedhamu kanatti dhimma bahuun mootummaan waraana bilisummaa Oromoo waliin marii taasisuuf yeroo garaagaraatti yaallullee sababa ajaja tokko jala hin jirree fi waliigaltee hin qabneef qaama waliin mari'annu dhabne jechuun paarlaamaa irratti ajajoonni ABO ibsa kennan kunneen rakkoo fi garaagarummaa yaadaa jiru akkuma sagantaa dhaaba keenyaatti ilaa fi ilaameen dhaaba keenya keessatti furanna eega jedhanii booda diinnis ta'ee warreen fira waraana bilisummaa Oromoo fakkaatanii waraana bilisummaa Oromoo qoqqooduuf hojjetan gochaa isaaniirraa akka dhaabbatan hubachiisan. Dhumarrattis waraanni sababa kanaan jaarmiyaa jalaa bahee bakka adda addaatti faca'ee jiru guyyaa ibsi kun kenname irraa kaasee jaarmiyaa dhiyoosaa jiru jalatti akka deebi'uu gaafataniiru. Galaanee Abdiisaa mindaa yeroo isaa eeggate raawwatamuu dhabuu isaatiin rakkoo guddaaf saaxilamuu isaanii hojjettoonni warshaa sukkaaraa Fincaa'aa beeksisan. Addis Istaandard yaadawwan hojjettoota warshichaa waabeffachuun adoolessa 4 bara 2023 akka gabaasetti hojjettoonni warshichaa 10,000 ta'anii fi jireenya isaanii galii warshaa kanarraa argatanitti hirkatu sababa mindaan yeroodhaan hin kaffalamneef rakkoo hamaa keessatti kufanii jiru. Hojjettoota kanneen keessaa 2,000 hojjettoota dhaabbiidhaan mindeeffaman ta'uu kan eeru gabaasichi, isaanis mindaa isaanii erga fudhatanii baatiin 2 darbuu ibsee hojjettoonni kontiraataa fi guyyaas kaffaltii dhabanii maatii isaanii waliin rakkoo guddaa keessatti kufanii akka argaman ifoomse. Wantoota bu'uura jireenyaaf barbaachisan nyaataa fi kanneen biroo bitachuu dadhabuu isaanii maddeetti kiraa manaa kaffaluu dadhabuu isaaniitiin kireessitootaan mana keessaa ari'atamuuf dirqamuu isaaniillee gabaafameera. Hojjettoonni ijoollee isaanii manneen barnootaa dhuunfaa kolleejjii fi yuunivarsiitiitti barsiifatanis sababa kaffaltiin jalaa barfateef addaan kutanii gara manaatti galaa jiraachuu Addis Istaandard eereera. Warshaan sukkaaraa Fincaa'aa godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Sulula Fincaa'aa keessatti argamu kun rakkoo nageenyaa godinicha keessatti irra deddeebiin mul'achaa jiru wal qabate yeroo ammaa kana hojii dhaabee jiraachuun kan ibsame yoo ta'u kunis jireenya namoota 10,000 olii rakkoo keessa galchuun gabaafameera. Furmaanni waaraan kan hin argamne taanaanis namoonni kunneen hundi yeroo gabaabaa keessatti beelaaf saaxilamuu akka hin oolletu himame. Buruu Lataatu gabaasa. Seenaa fi seexaa sagantaa kanaan gootota Oromoo yaadanna. Oromoo fi Oromiyaa wal barsiifna. Akkasumas saboota impaayera Itoophiyaa keessa jiran ilaalchisee buleeyyii fi hayyoota irraa kan odeeffanne, kitaabota seenaa irraa kan dubbisne, akkasumas ragaa burqaalee qorannoo irraa arganne qindeessinee waltajjii irratti isiniif dhiyeessina. Seenaa fi seexaa. Akkam jirtu kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya. Qophii keenya seenaaf seexaa har'aatiin waa'ee qabsaa Oromoo hidhattoota wayyaaneetiin ajjeefamanii waa'ee daraaraa kafanii isiniif dhiyeessina. Obbo Daraaraa Kafanii qabsaa'ota Amboo Biqilche keessaa nama tokko turan. Obbo Daraaraan erga ajjeefamanii yeroon fagaatulleen wayyaaneen isaan ajjeesifte burkutooftus duuti Obbo Daraaraa har'allee akka ibidda faana keessaa Oromoo gubaa jira. Obbo Daraaraa eenyutu ajjeese gaaffii jedhuuf kan dursee deebii kenne gaazexeessaa fi barreessaa Gadaa Gabraab jechuunis Tasfaayee Gabraab ture jennataan haa qananiiru. Gadaan kitaaba isaa gaazexanyaa Maastawashaa jedhu kan afaan Amaaratiin barreeffame keessatti iccitii ajjeechaa Obbo Daraaraa Kafanii bal'inaan nuuf dhiyeessee jira.
Barreeffama afaan Oromootiin qophaa'e kana kan fudhanne hundeeffama waggaa 50ffaa adda bilisummaa Oromoo ilaalchisee barreeffama gaazixeessaa Dhaabasaa Waaqjiraa fuula feesbuukii isaa irratti maxxanseerraati. Hanga dhumaattiin waliin tura. Qopheessaan Duubee Wayyeessaa kan isiniif dhiyeessu immoo an Gurmeechaa Gammachuuti. Waraqaawwan ciccittuu shaanxaa koo keessaa qabu keessaa tokko akkaataa ajjeefamuu Daraaraa Kafanii seenessiti. Seenichi waggoota hedduudhaaf kan na wajjin ture yommuu ta'u, ragaasaa garuu amanuudhaaf rakkadheen taa'aa ture. Bara 2000 ji'a fulbaanaa keessa garuu akkaataa ajjeefamuu Daraaraa Kafanii ilaalchisee ragaa dabalataa waan argadheef, akkasumas namni ragaa sana naa kennes du'uusaa waan dhaga'eef seenaasaa kuusaa kana keessatti dabaluuf murteesse. Addi bilisummaa Oromoo mootummaa ce'umsaa keessaa bara 1984 erga ba'ee booddee haalli Oromiyaa keessa ture walxaxaa fi rakkisaa ta'aa deemuun isaa ni amanama. Keessumaayyuu baadiyyaawwan Oromiyaa garaagaraa keessatti hokkorrii fi diddaan yeroodhaa gara yerootti jabaachaa dhufeera. Naannoo Oromiyaa to'annoo jala galchuudhaaf egaa biiroon nageenyaa malleen dhaate keessaa namoota bebbeekamoo deeggartoota adda bilisummaa Oromoo jedhaman abdaarota buleeyyii uummata kakaasu jedhamanii shakkaman magaalaawwan garaagaraa keessatti rukuchuudhaan haamilee uummataa cabsuu fi gadi jedhee bitamee akka bulu taasisuu ture. Akkaataan raawwii mala kanaas tooftaa ogummaan dabaalameen bocamee hojiirra oolfameera. Namoonni buleeyyiin uummanni Oromoo akka abdaaritti isaan ilaalu magaalaalee Oromiyaa gurguddoo hunda keessaa adda adda isaanii rukutamuun ajjeefamaniiru. Barruu kana keessatti uummata Amboo mataa gadi qabachiisuuf eenyu akka ajjeefamuu fi ajjecha sun akkamitti akka raawwatameen isiniif seenessa. Amboo irratti eenyu haa ajjeefamu gaaffiin jedhu kan murteeffame koreedhaan ture. Walitti qabaan koree sanaa nama yeroo sana itti gaafatamaa odeeffannoo humna ittisaa ture Jeneraal Abbaaduulaa Gammadaa yoo ta'u, miseensummaa koree sanaa keessatti namoonni 5 hirmaataniiru. Isaanis yeroo sanatti itti gaafatamaa siyaasaa qajeelcha giddugaleessaa nama ture Jeneraal Hayilee Xilaawun, yeroo sanatti itti gaafatamaa bobbaasaa qajeelcha giddugaleessaa nama ture Taglaay Ashabbir yookiin Waddi Ashabbir, nama maqaan isaa hin beekamne tokko kan bakka bu'aa biiroo nageenyaa irraa dhufe, yeroo sanatti naannoo Ambootti nama ramadame kan qajeelcha itti aanaa Odaa Shaalaqaa ture Koloneel Dirribaa Mokonnon, akkasumas yeroo sanatti nama itti gaafatamaa siyaasaa Odaa Shaalaqaa ture Shaalaqaa Jamaal Yuusuf turan. Yeroo sanatti qajeelchaa Odaa Shaalaqaa kan ture Umar Yuusuf dhaabbi siyaasaa isaa shakkisiisaadha sababa jedhuun walgahii irratti akkan argamne murtaa'ee dhimma nageenyatiif jedhamee guyyaa walgahii sanaa gara fincaa'aatti akka ergamu taasifame. Miseensonni koree sanaa masaraa mootummaa Ambootti walga'anii Amboo irratti eenyu haa ajjeefamu gaaffii jedhuuf deebii kennan. Kaadhimamummaadhaaf Oromoowwan buleeyyii magaalaa Amboo 3 dhiyaatanii turan. Isaanis Abbaa Weellistuu Abbabachi Daraaraa, Obbo Daraaraa Kafanii, Daaqaa Mul'ataa fi Dandanaa nama jedhamu turan. Fudhatamummaa uummataa qabaachuu isaa fi shakkamaa aba'uu ta'uu isaatiin Daraaraa Kafanii ni injifate. Karoorawwan ijoo erga wixineeffamanii booddees guyyaan Daraaraan itti ajjeefamuu sa'aatinii fi iddoon murteeffamanii walga'ichi raawwatame. Ajjechaan sunis akkaataa karoorfameen ni raawwatame. Guyyaa sana galgala Daraaraa Kafanii Laand Kureezarii keessaa dhukaasa itti dhukaafameen balbala mana jireenyaa isaa irratti rasaasa lamaan dhahamee lubbuun isaa dabarte. Akkuma sagaleen dhukaasaa dhagahameen Koloneel Dirribaa fi Shaalaqaa Jamaal gara qajeelchaa Odaa Shaalaqaatti deemuun akkaataa karoora ba'eetiin Daraaraa Kafanii akka ajjeefame ibsanii fi humna waraanaa ariitiidhaan magaalaa Amboo marsee sakatta'iinsa akka taasisuu haala burjaajessaa ta'een sardan. Koloneel Umar Yuusuf diraamichaaf keessummaa waan ta'eef yaada fafakkeessuu warra isa jala jiraniin isaaf dhiyaate qajeelummaa fudhatee humna waraanaa ajaje. Laand Kureezariin namoota Daraaraa ajjeesan baattee turte ofirra garagaluudhaan qindeessituu warra sakatta'iinsa raawwatanii taate. Sakatta'iinsa cimaa guyyaa sana gaggeeffameen poolisoota qawwee qabatanii argamanillee dabalatee namoonni hedduun to'annoo jala oolan. Amboon halkan sana sakatta'iinsaan goolamaa bulte. Koree Abbaa Duulaa jala kan turan Koloneel Dirribaa fi Shaalaqaa Jamaal diraamicha milkaa'inaan goolaban. Daraaraan hin du'e. Du'uudhaaf sagaleedhaan injifachuu isaatiin ajjeefame. Bu'aan isaa garuu faallaa ta'ee argame. Uummanni Amboo diraamaa halkan hojjetamaa bule hundumaa hubachuu isaa obboroodhaan ba'uun adda baabayitti beeksifate. Sirna awwaalchaa Daraaraa irratti uummanni jigee yaa'e. Miira gaabbitiin kanneen dhaadatan malee namoonni bu'aan hin turre. Seenaa magaalaa Amboo keessatti sirni awwaalchaa uummanni hanga sana baay'atu irratti argame raawwatamee kan hin beekne yoo ta'u, uummannis yaa Daraaraa guyyaa tokko akkas nyaatan hin beekne turre. Waaqayyo lubbuu kee haa simatu.
diinonni keenya guyyaa har'aa daraarawwan hedduun akka dhalatanii bulan wallaaluun isaanii akkam yoo gowwota ta'aniidha yeroo jedhu dhaga'ame. Sirni awwaalchaa isaas iyya guddaan kan guutame ture.